akkam jirtani Muhammad Bakar jedhama. Iddoon itti argamu godina Baalee Bahaa naginder ganda ilaanii dooyyootti an hojjetame soomati. Sababni asitti argamneef mana obbo Ahmaditti lukkuu hinqaaqoo muuxannoo wal jijjiirratiif dhaabannaa nu hordofa. Haaluma beellama kennate muuxannoo isinirraa fudhachuu irraa dhufne nu barsiisuu dandeettanii miira? Ayyeeree muuxannoo nutti himuuf egaa qophaa'oo taataan durame maqaa keessan nutti hima. Maqaan keenya Ahmad Umar jedhama. Lukkuu horsiisuun duratti amma lukkuu hanqaaquutan horsiisuun duratti maal maaltu barbaachisa? Kan lukkuu kana horsiisuun duratti mana barbaachisaa nyaata sii qopheessuu barbaachisaa. Waa hedduu nama gaafataa bishaan qulqulluu gaafataa. Isin jettan lukkuu hanqaaquu kana kunuunsuun duratti wantoonni barbaachisan nuti hiixanii jirtanii tokkoffaa nyaata barbaachisaa, lammaffaa bishaan qulqulluu barbaachisaa, sadaffaa akkuma isin kaaftan amma mana jireenna isaanii barbaachisaa. Mana jireenna isaanii kana maal maal irraa akka qophaa'ame nutti himuu dandeettani? Manni wanni irraa qophaa'u dura qorqoorroo egas bismaarii muka biyyuma keenyatti naannoo keenya kanatti argamurra shiboo kanaallee gabarra hin jira. Kanuma kanaan bismaariillee binnee kanumaan qopheessinaafi. Amma akkuma ati na gaafattetti qorqoorroo kun binnee mana amma kun xiqqama isaatti fayyadamne kun qorqoorroo kun muka shiboolleen kun itti jira. Bismaarii maan xaqaaxxayineefi wanni isiin itti nyaattu kunooti. Asiin nyaanni isiillee kun asumatti qophaa'aafi. Kun asiin bishaanillee asuma keessan dhuganii nyaatallee asumaan nyaatanii. Amma kun laala asii qabee asirraa hagaasii meetira tokko kun eegasii deebi'ee asirraa hagaasii 25 irratti dalagame. Kun shiboon ammoo kan isiin irra dhaabattee puuphaatti buuftu asiin jala kana kun qorqoorroon hin jiraa faltii irratti buufti. Kun 75 bal'inni isaati. Akkanumarratti. Isin jettan amma gubbarraa kaaftanii nutti himtanii jirtanii manni kunillee asii jalqabee haga asii meetira takkaan ijaaruu nutti himtanii jirtanii asirraa jalqabee haga asii ammoo lafarraa ol ka'iinsi isaa sentimeetira 50 ta'u hedduu kana keessa ammoo haga sentimeetira 20 haga 25 ta'uu fi kanarratti sababni asirra lafarraa kaafnee haga asitti mul'atu tokkoffa asitti falteen isaan kan asirratti bu'a lammaffaa jidduu haga 20 haga 25 kanarratti murre gara gubbaatti lukkuulee keessa galaa as keenyiddee nyaataati. Kun ammallee bakka isaan hanqaaquutti buusanii isin ammoo kana mana ka'ii ijaartaniif lukkuu jahaafi namni muuxannuma keessan kan isinirraa fudhate lukkuuta baay'eelleef kagana caalan ijaaruu danda'a jechuudha. Bakka itti nyaattu kuni asiin deebi'ee ammoo asiin galan kun isaanii asumaan jalaa bannee asumaan bayanii asumaan galanii waata karakkoon qabu garasillee nyaata qabanii lukkuun gariin garana zooranii asumaan nyaatanii isaanillee waata karakkisaa miti. Kun ammoo bakka faltii isaan itti jalaa fuunee akkanumatti jalaa baasanii asumaan baasanii akkanumatti gatanii asumaan achi kosii fidanii gatanii ittiin deebisanii fi eegasii. Kanumatti deebisanii eegas kanumarratti faltii buusan jecha. Wantoota silaa jiru hundaa nutti himtanii jirtanii kan biraa ammoo haala nyaata isaaniitti wantoota silaa irraa nyaanni oomishamuu danda'u akka naannoo kanatti haala itti nyaachiftan nutti himtame. Ammoo inni nurraa dalannee oomishnu nyaata isaanii boqqoolloo mafaa qamadii mafaa kanuma kana daa'innee kanuma nyaatanii. Wanni nyaata irraa nu qopheessinu wama nyaannoo keenya jiru naannoo keenyatti wanni itti fayyadamnu qamadii wanni guddaanii. Qamadii kana daa'innee kenninaafi achirraa ammoo haftee ijoolleellee dhimma kenninaafi kanallee nyaatanii bishaanillee qinceefi nyaatuma keessa oolchinaa kanuma kana fayyadamanii jechuudha. Baay'ee gaariidha. Akkuma amma isin nutti himuuf yaaltanitti wantootuma naannoo keenyatti oomishamu irraa nyaata lukkuu kan akka xixiqqoosita wantoonni naannoo keenyatti oomishamu kunillee wantoota akkamiiti? Fakkeenyaaf waan akka qamadii ofumaa oomishtanii waan akka boqqoolloo ofumaa asumatti oomishamaa waan akka garbuu waan akka isaa wantoota kanneen daakanii walitti makanii yoo lukkuu tanaa kan kennaniif taate sirriitti faayidaa qaba. Akka dabalataatti ammallee wantoota akka lafee kana sirriitti daakanii foon goysanii ammallee daakanii nyaata kanneen itti dabalaniif yoo kan kennaniif taate lukkuun tun haala gaariin hanqaaquu kan hanqaaquu gaarii nuu kennuu dandeettii jechuudha. Ammaree wantoota nyaanni irraa qophaa'uuf akkaataatti qopheeffatan nutti himtaniif jirtanii. Mee amma ammoo sa'aatii akkamii nyaata lukkuu kan akka kennitaniif nutti himta? Amma kana nyaata isaanii kana sa'aatii maan kenninaafi
ganaman kenninaafi akkuma kaajaa namaa nyaatu kursii jenneen kenninaafi saatii shanittiillee kenninaa saatii sagal akkanattiillee kenninaafi galgalallee kenninaafi kanuma kana nyaataniitti oolan. Mee haala qulqullinna isaanii akkamitti eeggatan haala lukkuleetaniin jechuudha. Qulqullinni isaanii akka ta'inu faltima kana jalaa xaraynee naannoo kana qulqulleessineefi bakka akkuma naannoon kun itti has booyne jalaa darbine nyaata isaaniillee waan bareedaa qopheessineefi. Akkasumatti eeyinaa yoo isin dhukkubillee jalaa baafnaa. Isaanii nutti himatanii jirtanii haala fayyaa isaanii akkamitti eegdan lukkulee tanniin jechuudha. Amma nu fayyaa isaanii akka itti nu eeyinu ka talaallii barbaade laalleetuma talaalchifnaa kaan ammoo ka xiqqoo mallattoo akka dhukkubaa agarsiise keessaa baafnaa fayyaa ammoo garuma tokko deebifnee akkasumatti nyaata kennine fi akkasumatti qopheessinaaf. Kuma amma isin nuuf kaaftan haala fayyaa isaanii irratti jechuudha. Isin nuuf kaasuuf yaaltanii jirtanii tokkoffaa lukkuulee tana akkaataa itti talaallii kennaniif yoo ta fayyaadhaaf mallattoowwan adda addaa agarsiisuu dandeettii lukkuulee jiran tana keessa ta mallattoo adda agarsiifte sa'aatii guyyaa guyyaan waan taateef keessaa baaftanii gara talaallii silaa yaala barbaachisutti geessuun bareedadha. Ammallee dabalataan ammoo amma talaalchisuun bareedadha jechuudha. Walumaa galatti muuxannoon irra isin nuu qooddan baay'ee bareedadha. Akkuma jalqabarraa nuu kaasuuf yaaltanitti haala mana isaanii wantoota naannootti argaman irraa akkaataa isin itti hojjettanii bismaara muka wantoota kana kana meetiraan baaftanii akkaataa itti hojjettan baay'ee gaariidha. Inni lammaffaan haala nyaata isaanii irratti hundaa'e jechuudha. Wantootuma naannoo keenyatti oomishamuu danda'an wantoota akka boqqoolloo, qamadii wantootuma naannoo keenyatti oomishuu danda'an jechuudha. Wantoota kanneen irra akkaataa isin itti lukkuu kana nyaachiftanii hanqaaquu jalaa argachaa jirta. Baay'ee bareedaadha. Ammallee dabalataan wantootuma naannoo keenyatti argaman akkuma reefillee tuquuf yaaltan jechuudha. Waan akka shunkurtii maalii kana naannoo kanatti baay'inaan oomishama. Wantoota kanneen daakanii akka nyaata kanatti dabalaniif wantoota adda addaa irraa ittisuu danda'an bareedaadha. Inni sadaffaan ammoo haala kunuunsa isaanii irratti kunuunsa isaaniillee wantootuma kosiin akka jalatti hin buune faltiin isaan bubbuusan jechuudha. Wantoota kanneen jalaa qulqulleessitanii haala qulqullina isaanii bifa kanaan eeguun sirriitti bareedaadha. Inni dhumaa haala fayyaa isaaniitti fayyaa isaanii talaallii amma yaalchisuun dirqama lammaffaa ammallee lukkuun tasa taatee wayitaa hanqaaquu guyyaa guyyaan jalaa fuutan jechuudha. Mallattoowwan adda addaa agarsiisuu dandeetti yeroo isin fayyaa kanarratti mallattoo adda addaa argisiiftu lukkuu san keessaa baaftanii bifa addatti yaalchisuun sirriitti bareedaadha. Haala gaarii muuxannoo gaarii nu dabarsitanii. Xumura irratti dhugaan isin qonnaan bultoota biraatiif qabdan muuxannoo keessan kan akka isin qabannoo jedhu jira. Wanni jiru muuxannoon dhibaa? Kanuma amma namoonni marruu qonni bulaa marruu baratee kanarra akkanumatti mana qopheessee fi lukkullee akkanumatti qulqullina si eegee fi akka irraa itti fayyadamu namuufuu dabarsuu barbaadna eenyullee. Baay'ee gaariidha. Bakka amma xumurree jirraatti anillee beellamu qonnaan bulaa biraa qaba. Haga yeroo biraa walaa garuu ta'ee nagaatti. Ishii galatoo maqaa ishii nagaatti gaha.